Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya hundi keessan baga nagaan nu jiraattan isiniin jedha jechaadha. Amma alaa dhufne aniif Sa'idoon jechaadha. Sa'idii waliin yoo dhufne jechaadha. Yaasin jechaadha waa'ee inni Oroon jechaadha akkuma beektan jechaadha. Viidiyoo edit godhaa bule iddoo edit godhe san jechaadha gachiisee jira. Gachiisee achuma bule ganama subii aniif Sa'idoon baaneetumaan yoo guyyaa kana dachaanu ni rafa. Isaa rafu argee jechaadhaan makaddaa itti guure jechaadha. Makaddaa kan irra taa'an kanan beektan jechaadha. Majlisa. Majlisa yoo majlisa irra guure akka ajaa'ibaa kanaatti irra guure sa'aatiin kun kanaafuyyuu oo'a daangaa hin qabne jira jechaadha. Oo'a jira maal taatee kana hunda kan uffattu. Amma sa'aatiin laaqanaa ga'e laaqanaaf yeroo kaasnu itti dheeteet maal taate bukan hunda simatti qorreetiin kan hunda uffattee raftee ta'an akkuma nama ofii uffatee rafe. Kaameraa dho'isin akkasitti prank goota jechuudha. Eewa akkasitti dubbatteef waraabdee Haasa'e adii. Waraabdee meeqa? Adii. Akkasitti jechaadha yeroo amma laaqanni qophaa'ee jira. Sumayyaa qopheessaa jiran jechaadha. Yeroo laaqanaaf qopheessan yeroo laaqanaaf laaqanni qophaa'u jechaadha. Si qorreeti moo kana hunda maaliif uffattee maal maal jennee isa qaanfachiisu yookaan prank irra hojjechuuf deema jechaadha. Baay'ee itti guuree jira gaafa hunda irra guuruuf deema jechaadha. Yaasi waan inni ta'u waan galumaa akka waan inni ta'u waliin ilaalla jechaadha. Maal ta'ettee yaadda seera? Maal ta'e kan hunda nu uffate moo nama irra guuree jedha. Yookaan nu jalaa baaneet Sumayyaan fa'a min oolan hunda እዚህ ለበስኩ jettuuni. Yookaan jara akkas goona nu jala dhokannee akka nu shakkiniif. Jarri narratti tultee waan hin yaadneef. Laas jara akkasaa gootu. Akkas jechaadha Sumayyaan fa'a nu biraa gabbaanee Sumayyaan fa'a akka waan jara waan hin shakkineef jechaadha. Maal taatee akkana uffatte jara yaa jettuun jechaadha. Kanaaf Bardoogni maal jedhanii. Prankiin hadha akka ta'u kaan nu walii hordofaa isin jenna. Yaasiin? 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 ያሲን ያሲን፣ ምን ሆነህ እንደዚህ የለበስከው? በርዶህ ነው? እ? እንደዚህ የለበስከው ምን ሆነህ ነው? በርዶ ነው? በጣም እኮ ነው የሚሞቀው። ለምን እንደዚህ ያደረግከው? ያሲን ምን ሆነህ ነው እንደዚህ ለብሰህ የተኛኸው? እ? በርዶህ ነው እንዴ? እ? እና ለምን ለብሰህ ተኛህ እንደዚህ? እ? እና ማን ነው? ማንም እኮ ቤት የለም። ማንም ቤት የለም። ራስህን ለብሰህ የተኛኸው እ? እብድ ነኝ እንዴ? እንዴ የምለብሰው በጣም ሙቀት እኮ ነው። ምንድን ነው እንደዚህ የለበስከው ልጄ? ምን ሆነህ ነው? ሲያተስ የለም ምሳ ደርሷል። ግን ለምንድን ነው እንደዚህ ለብሰህ የተኛኸው? ወላሂ እኔ አይደለም። እና ማን ነው? ማንም የለም እኮ እዚህ ቤት ውስጥ እኔ እናንተ ውጭ ማንም የለም። እነ ሰይድ ወጡ። አዎ ተዋ፣ ሙሉን ተዋ። የምን mood ነው እንዴ? ማንም የለም። እኔ ብቻ ነኝ ያለሁት። እኔ ደግሞ አላደረግኩትም አላደረግኩም። ልቀሰቀሰ ስመጣ እንደዚህ ክምር ብሎ ያለው ላይ ፈልጌ እኮ ነው ያገኘው። የት ሄደ ብዬ እኔ እንደውም ወጥተህ ሄድክ መሰለኝ። የለ በቃ ተነስ፣ ምሳ ደርሷል። ምን አስበህ ነው ቆይ እንደዚህ ከምር አይተኛው? Maal taate? Yaa keeti maal isaa? Maal maal akkana godhe sama? Hai. Maal Meeshaa gurgurataa jirta. Maal meeshaa bitee deeskat? Isigaa. Baay'ee Meeshaa ta'uu Maal jedhe maal kun? Agri warra waan haasa'e. Meeshaa garam guuraa jirtan garam guuraa? Een Yaasin. Guruu jirtaas? Eessa guuraa? Isaan irra guuree taa'u. Een. Meeshaa guruu jirtaa? Nasa fuuldurta moo? Maal guuraa jirtan guuraa? Hiyyaatu jirta. Yaa Sumayyaa dhuftee na dubbistuu dhufte maal? Editii fidne? Editii xumurre? Ati tapha kana waan warra illee Siimii. balaa kana. Ana kabajamtoota hordoftoota keenya jechaadha. Yaasin uffata kana guutuu uffatee bule. Akkana tasaa inni itti guure moo uffatee bule? Uffatee bule. Uffatee rafe. Firaankiin dalaga jechuudha. Firaanki si goona jennee yaani hin boonnelle gaara si si boochisuu si ukkaamsine. Laata. Maal si fakkaate dhugaa? Wallahi waan akka gaarii tokko irra taa'u jiru fakkaata. Chiboota gisee tokko Sumayyaanis maal fira guurtee si qabbanaa naa jedha oo kana keessa. Ati maal jette Sumayyaan maal taate jetteen? Ayyoo baay'ee. Chiboota akkasitti. Maashaallah. Laaptooppii illee cuftee jirtu. Amma Laaptooppoota diitii godhaa turtellee cuftee jirtu banaa jira. laa wanta. Eewwa. Illee Abdii sirra qabee kaameeraa. Kana fakkaata jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya uffateen bulle dhugaan jechaadha numatu galee itti irra guure jechaadha anaaf Sa'idoon. Uffatee jiru dhugaanii. Dhugaa yoo dhugaa uffattee dhullee sirra guurre akka makaddaa si fakkeessine jechaadha. Sa'a tana namee burkaan na ajjeestee turte. Akkas Saruun yoo. akkas oowwa kana keessa yaasuu dhukkee irraa garagalchinee jirra jechaadha. Kana fakkaataa yoo isinitti tole viidiyichi like godhaa isin jenna. Akkasii kabajamtootaa fi haadha hordoftoota HMI yaada. Kafee ta'e jedha. Afaan Oromoo HMI. HMI akkasii subscribe like share godhaa jajjabeessaa Firaankiin irratti hojjete mana namaa anaa jiru gasaniifuu qaanii akkasitti. Saniifuu mana ofiillee jiru. Jaartiin seetillee na dhuftee na dubbachiste haa ta'u garuu anis manuma namaatti sirra kafalu ta'a. Kafale waan rakkoo jiru. Inshallah subscribe godhaa like godhaa commentii yaada keessan kan addaa. Yaasiin akkamitti hirriiba guddataa yoo beektan qaaxiraan bule waa ediiteen godhaa. Himnee jira. Saniif malee waan biraati waraanaan namicha gisee. Viidiyoo edit godhaa ture jechaadha. Akkuma argitan laaptooppiin kun lachuu kan inni irra bule. Eeguu bariit rafeeyyuu. Eeguma lafti tun bariite rafee nu ammoo baanee yeroo dachaanu si'ii raftu arginaan maama kaddaa kan irra itti guurree rakkannee jirra irra teenneeyyuu jennaan. Itti guurtee irra hin taa'iniiti. Ati nama waan hojjetan biraan keette. Irra guurtee irra hin taa'iniiti viidiyoo dhiyoo raafii kanaan jedhe Sa'idoodha jechaadha. Kana isiniin jenna kabajamtoota hordoftoota.